إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان تنيتأران تنا متدرين إسيدا صدرك صلوات النبي صلى الله عليه وآله وسلم تقبدو تجچرت دمت yeroo meeqa walumaani jenna. Arraan tana rabbiin keenya jalla jalaalu rabbii isii tana akka waliin laallu nuun fadhee jechu. Daqiiqaa muraasa takkaaf gurra keessan kaqaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Salawaata lannabiin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sadarkaan isii fi ddiini waddunyaa wal aakhira, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, waan fooyyeedhaa miti. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam namni lama irratti waliin dhabu irra caalaa ilma namaa akka ta'e sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qur'aana kana keessatti rabbiin keenya jalla jalaalu rabbi maqaa isaaniitiin ismul mujarradin takkaa rasuula keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhawee hin beeku. أنبياء شفاتوا صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين مقا إسانيت خيسان دو. ربي خين سبحانه وتعالى أنبياء تقف خخته إنهن إرجماغيا خجي قرآن خيسا هنجر أن ملي نبي محمد ملي صلى الله عليه وآله وسلم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين خخاتين سنجا إنكم إرجماخيا جين صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إسان الرد بأبي هو وأمي وروحي ونفسي وقلبي وكياني صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. صلوات بوزن في الدين والدنيا والآخرة ملكي دا إسني في ورتي سنو رب الدنيا في آخرته إسنا ملكيسو. وقال جل ثناؤه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ننجي آياتنا إكما يو إردا بني وان أجائبات أقرى. إن الله في ملائكته نئسا يصلون رحمة بوسا على النبي نبي الرب صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا يا إسانوان الله أمنتن صلوا عليه إسنيس رحمة الربوسا وسلموا تسليما. نغينسا نغيا إسان الرتبوسا ننجي يو إكو دابني يا أيها الذين آمنوا تجسنا قرآن خيستي إسي دررتي دفتو ملي إسي جدرتي دفتو يوخانو إسي بودرت دفتو yeroo hedduu inuma hin agartu. Amma khutbatul haajaa yeroo waliin qaraane maal jenna? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wala haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. La yaa ayyuha alladhiina aamanu durar yoo suuratul ahzaabis yoo reefun tana taqaraane laaltes yaa ayyuha alladhiina aamanu durar aayata biraatis yoo fudhan. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا درر آية براتس أزهرتس يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله تجتس يا أيها الذين آمنوا درر أسرت أمو يولالت إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا جدر خايني رسول خينيرت صلى الله عليه وآله وسلم خدر رحمة إسان رتبو سينيو خالقا سنجا جل جلال الملك خدرات سنجا إساء تو إسان رتبو صلى الله عليه وآله وسلم إيغنا ملائكتو تسات وردتشي درا ورسمي توتو إرتبوس وردتشي ورسمي توتو چالا. حديث القدسي في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه نبيتامي ربي والجي حديث نقول والله نك أنفتشيسان سنجا أنا عند ظن عبدي بي خجو سنغا يرو قبر تغيا أرمرت توتر النيادة أني توتجعل تو إساني رتاتي رتين إسيادة داجي يو أتي نمرت واي ربي هاسويت ربي ملائكتو تسني رتي سدبت أبو ربي ورتنا الراقودك أبو ربي نواتيس والرسمي تو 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 در رحمة الرتبوس إيغنا أكا صلواتي تن قوتمتو يا وردتي جرو يا جالا أمة خيا إسنيس رحمة الرتبوس أجي إيغنا لمان إسيتو أفتي أكا قوتمتو جتو يو قرآن أما سلالتني الله جل جلاله إرقمتوت إساء أفرتي نجايا نموس سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياسين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين. أنبياء إساء أفرتو صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ربي الرحمة نمبوس غرو أكا صلوات للنبي تيمتي أحبتي في الله صلى الله عليه وآله وسلم يا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رسول خير صلى الله عليه وآله وسلم عليه السلام جئنا عليه الصلاة والسلام جاء ملئ عليه السلام نا آية نتون قاقستين كتل صلى الله عليه وسلم تنتن قجل إسين تني صدركان إسي صدركا قدو رب الرسول الرت صلى الله عليه وآله وسلم رحمة بوسون مكا إسا غغاريدان أمة غرر جرسان الرت إسان فارسو ملايكان أمو دعائي إساني بقدو أحبتي في الله رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله أكرم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من صلى علي صلاة واحدا صلى الله عليه بها عشرا نمني تراتك نرتي رحمة بوسي الله جل جلاله سببا إسيت سببا أتتراتك صلى الله عليه وسلم جتين تراكدن سرتي بوساجي حبيبي في الله تراكمتك أتي رسول الرتي صلى الله عليه وآله وسلم صلوات بوستي رب تراتك يو رحمة سرتي بوسي سيفين غيو رب برسل رحمة سرتي بوسن dukkanawwan irraa gama ifaa si baasaa bar aboo rabbiin dukkanawwan irraa gama ifaa nu haa baasu dukkanni heddu ifni ammoo takkuma ifni amantaa islaamaatii beeka ifni qaceello yoo dilii dukkana lakkoofne wayii fixuu dandeenya ifni zalaalam tokko dukkanawwan irraa gara ifaa si baasa wayii safaataadha khalqiiwwan meeqaaf wayii waatti ati xumaaniinaa sii kanne qoma si ballise maaltu siifaaf obboleesso namni kiniina hirriibaa liqimsee rafu jira bar ati cal jettee nagayaa raftu jirta tuni qananii moo qananii miti qananii irra hedduun keenya hin beeyin rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. حديث إمام أبي داود سنن إساء خيست فيده بسند صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أوس بن أوس رضي الله عنه الرجال قيان خيسني قيا جمعة تيجي قيا خنا خيسر أكان صلوات رحمة نرتبوسا جي صلى الله عليه وآله وسلم رحمة نئس نرتبوسا نرفدم تيجي صحابوني عليهم من الله الرضوان يا إرجما الله حال إسن دموتاتنين أكملت صلوات نتي إسن رتبوسنو صلى الله عليه وآله وسلم إسن رفدم تي جناني قال صلى الله عليه وآله وسلم الله جل جلاله دجيدان يوخابيدان قاموتي أنبياء أكهنين حرام إرتي قده ما لياك آما إرجع إلمنا ما هو صلى الله عليه وآله وسلم. هل كان جمعتاتي في قويا جمعتا شيخ الإسلام في أرماء برا رحمة الله عليهم رحمة واسعة وان سورة الكهف قرآن هنتين قرآن قرأ اللي صلوات للنبي إرجع والرجع تجرى صلى الله عليه وآله وسلم. أني قرآن وجي ولم مدالوخيا متأهبتي في الله وان علماء انتين قوتولين خنجان ناموسان اسني في موخي ملي نمني قرقودان نما مقاخي يدغي نرت صلواتهم بوسني جي رسول صلى الله عليه وآله وسلم. إر قرقودان نما أبغل الناس إر قرقودان دوين نما جتون نما مقاخي يدغي نرت صلواتهم بوسني جي صلى الله عليه وآله وسلم. روايانتني علي بن أبي طالب الرادفت إمام أحمد في ترمذي تجامع إساخ سفيد إسناده صحيح لغيره رحمة الله عليهم رحمة الله عليهم رحمة واسعة. تبرا أمو رغم أنفنجي فنيان إسا لفتي هارغ موجي نمني مقاخي يدغي نرت رحمتهم بوسني صلى الله عليه وآله وسلم. yoo tokkoon keessan gaafii tana gaafate yoo hogguutuu numa gaafattani. Guyyaa jum'ataa hoo odoo imaamtichi khuxubaa godhu akkami salawaata buusun ulamaa'ii jidduu wal dhabuutuutu jira. Garuu yaada jabduu takkuma isiniif haa himu. Yoo salawaata buuse yeroo maqaa rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dhagaye isiin tun akka du'aa'iitiiti lubbuu isaa keessatti odoo warra biraa warra taa'ee dhaggeeffatu tashwiisha hin goone lubbuu isaa keessatti salawaata haa buusu. Yoo dhiise irra caalaadhaa warra je'eetutu jira. Yoo buuse ammoo ifuma keessatti haaya imaamtichi sallu ala nabii namaan jechuunuu je'e minbara irratti. Tuni ulamaa'iin teenya Sheekh Ibnu Baas jettus Sheekhunaa Ibnu Uthaymiin jettus Imaamul Albaaniin rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Waan ammaan tana muslimtoota irraa nama gaddisiisu sunnaa rasuulaatiif sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhaabbanna ja'anii mee sammi'uunaafa keessaawuu ganda Yaman kanaa fi ganda biraa tokko jirti ganda Arabaa nu dhaggeessisaafaa jaa imaamtichi akkana jechuu hin barbaachisuu yoo jalata gorsaa taate haajuu hoggumeeqa minbara irratti yeroo ba'e ammoo la ati maqaa rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni dhageessa kophaa kee keessatti lubbuu keetiif salawaata buusun humaa takka sirra hin jiru. Garuu ahibbatii fillah salawaanni sadarkaa kana cufa qabdi hedduudha. Jalaa'ul afhaam kitaaba jiru kitaaba allaamatul ibnul qayyim qayyaba allahu tharaa jalattis kitaaba dubbistan waanin isin jaaladhuufin sin jaabar niir lama kasirraan feen laayikii fi dislaayikii ta'e obboleeso akkanaan jeeniin sin jaa siifima hadiyya tanaas nin fadhaa yoo jette kitaaba jalaa'ul afhaam ka jiru isa qabadhu faayidaa 40 qabdi. Salawaata lannabiin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faayidaa 40 qabdi achirra tarreeffamtee jirti. Ati wanni naa gootu hadiifuma tahqiiqa godhe hadiifni kun sahiihaa da'iifa yoo kitaabuma sanuu tahqiiqaan bitanne hoo mataa dhiiraatiin sin ja'a. Garuu tana cufarra caaltuun tami ni beeytanii isaan jala deemuudha. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waan nama gaddisiisu keessa masgiida rabbiin rahmata godheef malee yeroo mara imaamti khatiibni keenya yeroo khutubaa godhu yoo amman tana ala gabbaatee ilaalte bakka wudu'aa san biratti caattaraatuutu irra nagayaan sin ja'a taa'aniituma haasawan. Naagaluu didde bar. Nama hariifa ifin je'u ni beeytaan hanga ragaa naa baatu hariifummaa kitaaba ja'amis wa rabbil kaaba haa xiqqaattu haa guddattu dubbiseetin jira barbaadeetiin keessa dhabe. Qur'aana suuratul Jum'aa keessatti maal je'een? Warra Yahuudii warra beekumsa qabu beekumsa isaanii warra ittiin dalayne isin harreedhaa hin jenneeni bar harreetti isaan fakkeesse. Mee laali kaa habiibii fillah wadda'attee haxira dibattee huccuu kaawiyyaa godhattee imaamtichi yeroo khuxubaa godhu nama assalaamu alaikum siin jedhu salaamtaa deebistaaf gaabbiinaa waliin seenta maaltu fide? Assalaamu alaikum namaan jechuu hin dandeessu. Salaam namaan jechuu hin dandeessu. Bar yoo bar us yoo jetteen faqad lagaa taphatee jiraa jeeni bar. Maalayyaa yoo haasawa biraa haasawni hoo gurbaa takkaan us yoo jetteen taphattee jee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mindaa dhufteef dhabdee yeroo deemtu naman gaddisiisu ammas tabiraa takka isinii haadhamu. Ahibbatii fillah adhaana lammadaa arra duras jee arras nin ja'a. Insha Allah guyyaa biraatis nin ja'a. Maaliif yaada gaarii walii yaaduu waan walirra nu yeroo khaxiibni as dhaabbatee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu ja'ami ni deebisaniifi mu'adhdhintichi ni adhaanaami habiibii fillah hanqa inni adhaana fixatu isa eeguun sirratti hin barbaachisu sunnaa ta'e daddafii salaatii khuxubaa dhaggeeffachuudhaaf jarjir mu'adhdhinticha hanqa adhaana fixatuu hin eegin. Aboo anis kanin dubbadhe isis warra dhaggeeffatu warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatuu rabbi nurraa haa qabu. Khayrii cufaatuu walitti nu haa qabu. Biyya teenya biyya nagayaa rabbi nu haa godhu. Biyya kanaa fi orma miskiina kana nama hamtuun barbaade abbaa fadhe haa ta'u hamtuu isaa isatti haa deebisu. Zaalima cufaatuu rabbiin qaxara haa cabsu. Ummata miidhame rabbiin isaaniif haa tumsu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. Rahmata namaa godhaa jennaani anta kaafir jee. أنت ما تسليش أنت كافر. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله صدركان صلوات النبي صلى الله عليه وآله وسلم أسيف أسيمتي إسيتنه تم جتشو توتو الرجال تودا جتني يوغا فتنو الرجالتون إسي تنم نبي محمد ورسيسن سنجا صلى الله عليه وآله وسلم إسيتنا أكفيتني تجتشو دن ديسن بيخي أمس رسول ربي صلى الله عليه وسلم الرجال علمنا صلوات ربي وسلامه عليه إرجما ربي عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكد السجد garuu irra caaltuun isii keessaa'uu yaa habiibii kiyya zikrii ganama tarraa 16 nuun je zikrii galgalaa tarraa 16 nuun je rahmata rabbiitiin yoo amma haasawa kiyya dhaggeeffatte daqiiqa 20 ta'a kaniin haasa'u jiru ani guyyatti hanqana ja'a hanqas ja'a wayin jee ebo aboo anas si dubbisirra wayin jee hin jenne an imaamticha guddaa gaafatan imaam Ibraahim ibn Yaziid an-Nakha'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a gootaadha aboo rabbiin darajaa isaatiin nun haa gayuun sin ja'a gaafa tokkoon taarika isaasiin yaa sheekhana taraa meeqa yoo jenne heddummeessinee jennaani taraa 333 namni guyyatti jee rasuula rabbi irratti sallallahu alayhi wa alihi wasallam salawaata heddummeessee jee ani immoo istillaal isinin hin jenne garuu tana 10 zikrii ganamaa keessatti 10 ذكري قلقلا قيست تم جان سنين جاني بيتا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. تنا رسول ربي توتو برسيس صلى الله عليه وآله وسلم تانا أمو تورى حديثات سنجا صلى الله عليه وسلم صلوات ربي وسلامه عليه. قروان Akka isinii toltetti ja'an isiniin je. Zikrii ganamaatii fi zikrii galgalaatii fi yeroo mu'azzintichi ahibbatii fillah laa ilaaha illallah je'ee yeroo fixatu, bar bakka takkaatu jira je'emi jannatu firdoosa laalaa keessatti, bakki san gabricha tokko malee haqan godhatu, inni sanis akka ana ta'uun hawwaa je isaanumaa bar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu lil wasilata wal fadila hin jenne. Yeroo san Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin tajettu tanaan naa koottuun sin jaa. Ammas isiin tun hasraa hin qabduun sin jee bar. Hanga dassi jette. Maaliif salawaata lannabiin sallallahu alaihi wa alihi wasallam zikriidhaasi du'aa'iidhaas. Zikriidhaasi du'aa'iidhaas. Yoo zikrii qofa irratti gabaabbanne, ahibbatii fillah, waan Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam nun ja'anii achi ida'uu hin dandeenye. Amma zikrii halkanii keessa radiitu billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama rasuula taraa sadi sadii ja'aa nun jedhe. Taraa afur jechuun isiniif hin hayyamamu. Zikrii garii taraa torba ja'aa jedhe. Taraa torbaa achi jechuun dandeessu. Du'aa'ii hoo eenyu si dhorke? Akka hanga dassii jee obboleessa kiyya. Isii tanas innaawaa ani maaliin jee rahmata rabbiitiin wirdii qabaachuu qaba. Wirdii san keessaa taarika bareedaa tokko isiniif haa himu. Sheekha Azhar takkaatuutu jira. Wirdiin isaa guyyatti taraa 2000 Rasuula irratti sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salawaata buusa. Ammas sheektichi kun sheekha ajaa'ibaati. Torbaanirraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manaamaan ni agara. Aboo nutillee warra manaamaan isaan agu Rabbi nu haa taasisu. Firdoosa la'aalaa keessatti ammoo obboleessa isaatii fi saahiba isaa Rabbi nu haa godhu. Hogguutuu torbaan irraa ni agaran. Torbaan takka irraa hafe. Torbaan lammadaa dhufee fi yeroo kana, yaa ergamaa Rabbii, torbaan dabare natti hin dhufne, torbaan kana naa dhuftanii jennaani, bakka takka nyaadhame haasawa jalatti haasawne, nuti masgiida keessatti itti nyaadhamu jirran sin jaabar. Salawaata buusuun akkam barbaachisaadha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isaan jala deemanii sunnaa isaa qabachuun ammoo sani firdoosal aalaa ta nama geessitu. Kadabare bikka taa'umsaa keessan keessatti gurbaan takka yeroo hamatamu ati gurbaa sanirraa hin deebisne, tanaafin si biran dhufe.